আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতু দাওয়াত তো তাফিওর দফত তো উন্দ কাইসনো বকু মাজির তানতে সালাম মান নিখি ইয়া ইসম বিরা না ফাহা গিহু বারনো নি কেন কা আরান তানাতিস বারনোতা ওয়াহে ফাইয়া তেহেতি জিরা সবাব নি মালি জে চুন কাইসন হাফান কাবু সবাবা ইসেনি ফিন ইবসা আরান তানমো নামোতান গারাচি ইসান ডুকুবু Dawaan dhukuba garacha maali? Dawaan dhukuba garacha xiqqa maali? Namootan gari gari yeroo takka takka akkanama gama duubaa duydaa fi gama duraa harma jalaan walitti isaa waraana. Irra guddaan namaa qabbana je'ee bira kota dubbiin qabbanaa miti. Garachaatu akkas nama godha. Haga gartee gaastiriikitti himuudhaaf jiraanna yoo rabbi je'e nu hordofuun dagatina. Daawwattootaa fi hordoftoota sababni gartee nuti itti pirogiraama keenya jijjiiruu filanneef yookaan jijjiiruu dirqama gooneef akkuma itti aanu kanatti na waliin caqasa. Okay, daawwattootaa fi hordoftoota kiyya ammagaa qattitumaa osoo kara barnoota keenya irraattiin dabarre dura waan wajji ilaaluu qabdaniitu jira. Viidiyoon tun waan irra qaalii addunyaa tanaa yookaan aakhiratti illee qaaliirraa haasoyti waa'ee jannataati. Shoof nama 900 laale jechuudha. Tana ammoo yeroon isaan gadhiifaman wal dhabdi jechuudha. Tanaaf daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa waan dawarraa haasawuu filannee maaliif jennaan ummanni keenya waan kheeriittin haajamallaa kheeriin fadhan huchororororo ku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 k
ta'in waanuma isaan fayyadaa dawaa isaan irraa fayyadaman isinii waraabna. Haga gartee dhuma viidiyoo teenyaan wajjin. Tanaafi dawaa irratti deebi'uu filannee jechuudha. Difrantii ilaala. Yaa rabbi inna qawmi ittakhadhuu haadha alqur'aana mahjuuraa jee nabi Muhammad. Dhugaasaati. Yaa rabbi anbayyoonto. Gosayyoonto qur'aana kana ni baqatte. Ni baqatallaa qur'aana rabbii bakkitti dubbatu. Bakki waan ni biraatti haasawanitti walii qabaman. Tanaafu gama qophii teenya ta'arraan tanaana waliin deema. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota akkuma macaqaftan kana. Namni waan namni ittiin haajamne takka fuudhee taa'uun guyyaa guutuu aduu keessoolee galgala galaa jedhan. Namni keenya amantii islaamaa ni jaalata garuu gubbaan jaalata malee keessaa miti rabbi jaalala isii tan dhugaa nuufaa kennu. Viidiyoolee sheekkan keenyaa yoo dheeyxanii ilaaltan nama 200-300 ilaala. Viidiyoo gaafii deebi'ii haa taatu waan takka ta namni dhageeffachuu barbaadu jira. Waan akkas akkasii namni keenya fada. Tanuma keessa inshaAllahu ta'aalaa dacwaa teenyaas godhaa. Dawaa teenyaas dabarsinaa jechuudha. Daawwattootaa fi hordoftoota. Duba daawwattootaa fi hordoftoota kiyyagaa inshaAllahu ta'aalaa arra wanni isin himuudhaaf dhufe dawaa garaachaati. Hoggaa garaachi nama dhukkube yeroo takka osoo ati hin beeyne osoo garaachatti hin beeyne cinaan mataa tokko cinaan gartee mataadhaa takkaa gama bitaatiin takkaa gama mirgaatiin si dhukkuba. Sababaa garaacharraa mataan kun si dhukkubuu dandeenya. Gama biraatiin ammoo fakkeenya gabaabaa tokko isiniif haa kennu nuti karaa lafaarra geessanitti hoggaa quba miilaarraa dhaawamte mudaa muddii ja'anii toora gartee mudhii tana biratti wanni takka si baatee si iitoyti waan san mudaa muddii ja'aniin achii misilaa kan dhaawame miila kan dhaawame garuu ammoo asirraa alaarmii yaamti jechuu miilli dhaawame jechuu gaafa ammoo garaachis dhukkube yeroo takka mataas si dhukkuba ati immoo mataas si dhukkuba seetee kiniina liqimsaa olta lakkii mataa miti. Dubbiin garaacha keessaa jechuu barbaadeeti. Tanaaf daawwattootaa fi hordoftoota
Ammallee osoon gama barnootaa isin hin dhiyeenye dura obboleeyyan kiyya mee qalbii nagayaatiin viidiyoo tana dhagayeeffadhaatii walitti deebina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah boleh ya. Warroni peji kena report uru warbadan. Syabahan tak kuera nar. Dawa tota fi hordof tota. Wanne hiddu na ajaib si se fi nadin kisi se yo khanjira tu tehe. Asirra lala. Email li khummal jaa. tvnurulhuda@gmail.com ja namne khun oso tv nurulhuda rahu tahu bate look bakatana lalela bakkan tisi marajuru tanalale aslal bakkan sigar si sajur malja tvnurulhuda.com ja namne khun Oso TV Nurul Huda le tahu baate. Hordoftota isani kheysa. Yokhanu warra amirowan. Videon tun gare sumayyota TV. Gare bilalota kheysa na biragayse. Wali galajirra. Wanni isan godan. Melala ubbulay rabbi sodada. Wallahi hamzam bilash lulu. Bilash hin iyu. Huno la waan isaan dalagan. Hamza shay jabir irratti. Report akkatti gootaniin isin garsiisaa jee. Duba wanni nin isinii dhaamu. Yaa obboleeyyan maa boombiin taphattan. Maa boombiin taphachuun maal isin barbaachiseme. Yaa boo ta'aa boombiin hin taphatina. Ta'aa boombiin hin taphatina obboleeyyan. Wallaahi ta'aa. Hayye mena wajjoo faamalleega. Deebite waa. Kubee irraa yoo deebite dalagu. Ala kulli hal nama kana'an bilbila isaatii fi even YouTube isaatii sarkaa hin qaba. Garuu inni hin beeku namni silaa waan hin beekne nama garsiisuu baatee bareedaadha. Akkaataa itti nama garsiisanis hin beeku laala obboleessi keenya. Wanni niin sii dhaamu akkaataan itti riippoortii godhan akkanaa miti. Riippoortiin takka yoo ati riippoortii likkii hin godhin. Sirratti deebiti. Rakkoo Facebooka keetirra fiddi. Amma inni riippoortiin isin garsiisaa jedhetti silaa akka yaada isaatti itti nafne riippoortii bareedduu isin garsiisu jira. Beekaan irra ciman kana beekaa laalaa. Ka riippoortii nama garsiisu jiru kana. Inshaallah amma 4G ni dhufa. Walumaa galatti. Gareen. Ammallee waan takka ta'u waliin ilaaluu qabnu. Gareen inni kheysaa waan tana ergee godhaa jiru laalaa obboleeyyan. Please na wajji laalaa. Maal jetti koree bulchiinsa. Koree bulchiinsa ati koree kheysa. Koreen tun ta'eenyuuti koree sumayyootaatii fi bilaalotaati. Sumayyootaatii fi bilaalotaa koreen harkaa qabdu. Eenyu. Koreen isaan harkaa qabdu eenyu isiniin gaafadha. Koreen isaan harkaa qabdu sumayyootaa fi bilaalota koreen harkaa qabdu. An sumayyootaa fi bilaalota irraa rakkoon qabu. Walii galaa jirraa? Sumayyootaa fi bilaalota irraa rakkoota kan qabuun warra achi keessa jiruutu akka Hamzaan Sheek Jaabir kufee caphu barbaada silaa isaaniif taate. Walaakin garuu immoo isaaniif hin taatu malee. Isaaniif hin taatu. Maal ja'an qoree tana keessatti ol erganii dhiiroo rakkoon Nurul Hudaa fi namicha kana. Shuuf namicha kana walitti fide maali silaa? Peejii tiyya fuudhanii asirratti sheer godhan.
والله سببا في جيت انا قفا لينكي اسي مكنيات عمالي فوداني شير غوري نفجيتشا الى هنگا بكا غرغدو دي ميركو اسان الرغي سونين دندا ولكن الحمد لله ربي حاسد ما قلبي تي يخيسن كين اوكي شوف بولچينس سميوتا في بلالوتا يچو خان خيستي ارغما جيرتو خوري دابيخا داغي فدا مالي لين هنا غاتوين اسينا ما كومي سايبر راينا اچا حالو سربان لين كي سايسين يرغا ايغسي اكا فيديو هنكو فسونتاني فيديو نورس كانو سوكو فانتاني مقايسا غوتو غديروينا akmay sa gutum page isa kamil lo nugo hichare page yokina mohammed sheikh jabir tani maqam khana tibarristani dagu dan detan profile isa kanan karanga wana mo karaka na samboda eddo tuqa sadin santuina tuqa sadin dalaga samalla to bilbi adartu rumarra mo jala ol sadafar rakajiru la mo farakajiru find support or report page kana gargaru yokina mo report go ruf gaba sagoru raf barbadi ya da isu kana gadido ina على كل حال غوتو مان غوتتي اكا امني ارر انرت ريپورتي غدو بربادنيتي ونني سينغرسي سو برباد يوبليان جرخوني غوتو مان غوتتي والله دوغاني سنيهما اني تي في نور الدراركم قبر دي بيتني سنيما ميلالا اوبليا مالف برباتشيسه Peji Hamza Shee Jabir Deema Guba Bulchin Sarratti Sanu Gruppi Ummatani. Wallahi Isani Gruppi Kabu. Isani Nama Dibba Nama Huma Dibba Meka. Hamza Shee Jabir Tokki Charra Huma Fudun Dandana Alhamdulillah. Malif Jannan Fitti Amantumma Guddon Kabu. Obbalay Sikhenya Akkata Haakitti Kudani Nama Barsi Saaji Etiti. Yo khano akata ti report ko dalin nama versi saji etiti bombin ta bacha jira asirra lala once la do khaisu ka bundu khaisine chu tv nurul huda @gmail.com email email ni sign godu da dabe chira jiru echu ittiga fatamo khore sumeyo ta fi bilalo ta ti warri wan kana dalaga jiru sigale me malif barbachi se مالف وان خنا برباچي سگودم فيديو تنا قفاميت ابو سگالي هدون نبر جيره تا گماچيرا دفتو بوليه تناف وننين دام سنين سنين دام يا بوليه نگر تن اركو تي في الراهين قبو امه الراهين قبا امه اللي گرتي ام خنو قبا تما وجلالا تي في نور الهدى @gmail.com جا غارين سان خيستي وان خنا هوججو بربادن شوف كوري بولچينز سميوتا في بلالوتا ولي قال لي كوري تنا خيستي حمزه شجابرا كريپورت تو غدا جيرني ججو تناف ركنه اسانيم بينن امال لي كرتي والله هاغان هن اريتي وصو نمتو قواتا كان جنن خبجا في جالالان وبلي ينخياف وننين دامو بربادو نمچموان خانا دلگيفو خبجا في جالالان غافا امو اچي بومبين اتتابتتون اسنين دوتي غافا بومبين امو اسنين اتتابتتون اسنين دوتي انيس برچال جيوا دلگو نمان بي خبر غم خيساتين akka isaan namarratti osoo hin mul'ifanne Hamza Shee Jabir miidhuu barbaadanitti gama keeysaatiin waa dalaguun hin beeka garuu rabbiitu mujrima godheena nuumini rabbiitu haasida godheena nuumini tanaafi ammoo bombii harka keeysaniinitti taphattanii ofittiin dhoosinaan isiniin jaa obboleeyyan ammallee ragaa wajjini gartan irra kaayaan jiru arrabsaan jiru dhaamsaan dhaamaa jiraaf tanaan isiniin jaa dhaamsa kiyya kun biraan naaf geeya akkuma amma gartan daawwattoota fi hordoftoota kiyya bilaash hin lallabu bilaash hin eeyyu wanniniin irra deebi'ee horee garee sumeeyyotaatiif bilaalotaatiif dhaamu
Ya obbaleyyan. Bombidaanin tapatina. Wallahi bombidaanin tapatina. Anis summi garatti awwaalladhe. Akka namni online irra nan garre irratti. Waan fedhe dalaguun danda'a garuummoo khaaliqaan na arka. Nama walitti qabadhee akkana godhaa garee keessatti namni riipoortii godhuu barbaadan akkana godhaa kunuuti feesbuuk isaa dhaqaa akkana godhaa jechuun tuni waan hedduu nama ajaa'ibsiisaati. Mee isinummaa nu ilaalaa obboleeyyan. Bara hoggaanii fi Oromoon teenya wal kuffiftii jedhu dhugaa nan seetanii ilaalaa waan gama duubaatiin deemamu iimeelaas agartanii jirtan. Duba daawwattootaa fi hordoftoota kiyya gaa isin irratti dheerachuun barbaadu. Kallattumaaniin. Karaa gartee dawichaa isin dabarsuu barbaada. Yoon dubbii isin dheereessis dhiifa manaa godhaa. Warri as keessa narraa muuffattanis dhiifa manaa godhaa. Dawaa tana eega fudhattee waan ofirraa eeguu qabduutu jira ammas. Waan dawaa tana fashalsaatu jira. Waan isii tana fashalsaatis isiniifiin hima. Dura dursoo muka yaansuun ja'amu ni fidda. Giraama dhibba takka ni daayita jechuudha. Yaan sun hedduu bitatteeti giraama dhibba takka daayita. Bardaqooshis ni bitatta. Muka bardaqoosh jedhanii ni jira. Isaas giraama dhibba takka. Ammallee muka ba'aa bunaaj jedhanii ni jira. Isaas giraama dhibba takka. Ammallee zanjabiil giraama dhibba takka. Mukni hedduu dhagaa amma yeroo dhaaf waan xiqqumaan isinii hima. Muka hanga kana fiddee walitti daayita. Giraama dhibba takka takka hundaa'u. Eega walitti daayitee fallaana tokko fudhattee kubbaayyaa keessan neeyxee bishaan oowwaa gubbaan itti neeyxee walitti gara galchite gara duwwaatti gad dhuyta jechuudha. Madaan garaacha keessa jirtuu fi wanni gartee harma jalaa fi duyda duubaa walitti harkisu tamataan cinaan takka si dhukkubu hundi. Sirraa kutti jechuun gama biraatiin dawaa biraatiin jira. Dawaa nuti dawatti hin beekin tayoonii fi nyaanne dawaa ajaa'ibaa nuuf taatu. Isiin san maali? Takkaffaa irratti hulbata. Afaan Arabaatiinis hulba'uma jedhama. Afaan Oromootiinis hulbata. Afaan biraatiin Habish jedhaniin immoo maali ani hin beeku. Kagartee karaa lafaa argee tanatti hedduu ni beekama. Afaan Arabaatiin hulba jennaan ni argattan jechuudha. Hulbata kanaas hulbata dhugaatii jettanii bitattanii dhuydan. Garaa keessan guutumaan guututti isin xaara jechuudha. Dhukkuba adda addaarraa. Maali ammoo wanni dhiisuu qabnu? Waan dhiisuu qabnu takka takkaaniin si hima waan kanarraa fagaannan dhukkubni garaachaa. Inuma sitti hin deebi'u. Hin hoddommeessin siifaa himu. Wanni ati irraa fagaachuu qabdu ruuza adii irraa fagaatta. Ruuza ammoo bunni qaceellutti nyaatte jechuudha. Ruuza adii qofaatu jira. Ruuza adii kanarraa irrumaa fagaatta. Ruuzni adiin maaliif jennaan garaacha goggoisaa deema. Ruuza gartee karaa bunni itti dhiyaatu. Ruuza diddiimaa tokko jira. Ruuza diddiimaa kana. Nyaadhu waan hin jarrabee arke irraa ammas. Killees obboleeyyan killee diimtuu hin nyaatina. Killee adii nyaadhaa warri rakkina garaachaa qabu. Warra kaan hin baanu warri kaan nyaachuu danda'a. Warri rakkina garaachaa qabu killee isii adii taate san nyaadhaa isii diimtuu taate sanii miti. Haalaan isin gargaarti jechuudha. Ammaas foon lukkuutii fi foon kalluunaa nyaadhaa. Foon diimaa akka namni gartee jarri amaaraa. Barbareen tuqatee nyaatu sanirraas ni fagaatta. Yoo garaacha keessan fayyaan qabaanne yoo fayyaa qabaate immoo nyaachuu dandeessan. Wanni ammaas isin irraa fagaattan kurumbaa borkoolii waan jedhaniin kanarraas ni fagaattan. Kurumbaa jechuun ni beektan waan kurumbaa footoo isaa kun asumarratti isin garsa isaan hanga kanarraa ni fagaattan. Warraan ammaan X irra godhe kanarraa ni fagaattan jechuun guutumaan guututti. Okay. Khabiraa ammoo kan isin nyaatan kuduraalee irraa. Kuduraalee irraa takkaffaa irratti muduraalee irraa jechuun fedheeti. Muuzanii nyaatan
tuutni nyaatan ammallee gartee kuukii ni nyaatan ananaasis ni nyaatan waan akkana kanaa guutumatti nyaatan jechuu. Wanni immoo isin irraa fagaatan tuffaa bixiix jechuun tuffaa almujaffafa tuffaa goggogaa irraa ni fagaatan jechuudha. Bixiix irraa isin fagaatan warri rakkina garaachaa qabdan habhab jechuu barbaadeeti. Habhab irraa isin fagaatanii warri immoo fayyaa garaacha keessan keessattiif beeytan nyaachuu danda'a. Irraa fagaatan hoggaan ju'uu hin heddummeessinaa jechuu barbaadeeti. Warri nyaachuu fedhus numa jira garuu ofitti hin hoddummeessina. Waan hanga kana eeggatte taanaan ammaas barbaree diimtuu tabasbaas ja'aniin san irraa qaceellotti fagaachuu eegale. Tana qofaa miti ammallee wanni ati irraa fagaachuu qabdu guddoon nyaata salliixa nyaata keessatti hoddummeessan. Keessaafuu salliinni sayyoo salliixa mukaa hin ta'in guutumaan guututti qacewaa xiqqi qofatti godhadhaa nyaata keessan. Yoo hedduutti gootan garaachi keessan isin miidhamuu mala. San qofaa miti dhukkubbii mataarra guddaa wanni namaa fidu namni salliixa hoddummeessee nyaachuudha. Ati dhukkubni hundinuu garaacharraa ka'aa beekne. Yoo garaachi kee fayyaa qabaate wallaahi ati qaamni kee guutuun fayyaa qaba. Bukaarri fayyaa garaacha eeggadha. Tanaafuu daawwattootaaf hordoftoota irraan tana waan hanganaan isin qabadde dhufa amma viidiyoo biraatiin waliin deebinutti assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuu ilaa liqaa nagayatti naa turaa.